Islaamummaan faaya, faaya ifaan dhaabne, taliila qulqulluu dogoggoraan qabne, faaya faaya caalu arganne badhaasa dhandhami laalime yobola mi'aasa. Bismillah, salaatu salaam ala rasuulillah. Yaa Rabbi, baatii Ramadaana du'aayii kadhachuun nurratti dirqama. Baatii Ramadaanaa nu biraa galuu ka'ee har'i guyyaa 19 ta'e, guyyaa 11 qofan nu hafee baatii Ramadaanaa nu biraa galuu ka'e. Rabbiin waggaa waggaan dachaa itti nu haa deebisu. Laylatul Qadrii itti seenuuf guyyaa lamatu hafee, warra irraa milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Hunduma keenya Rabbi haajaa muraada nu haa guutu. Yaa Rabbii kiyya, sitti iyyanne, haajaa muraada keenya sitti himanne. Yaa Rabbi, ati haajaa muraada nu guuti. Haajaa obboleeyyan keenyaa, haajaa kiyyaaf keessanillee Rabbi walumatti qabee, tokkoo tokkoon biyya namaa keessa faca'ee jiru, dhiiraa dubartii kennan, yaa Rabbi, haajaa muraada nu guuti. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Mannaanu, yaa Sattaaru, yaa Jabbaaru, yaa Hayyu, yaa Qayyuum, yaa Mutakabbiru, yaa Rabbi, du'aayii kenna hunda yaa Rabbi nuu dhagayi, yaa Rabbi nuu dhagayi. Yaa Rabbi, obboleessa keenya Abdii Raggaasaa, yaa Rabbi, fayyisi. Mu'minni du'aayii walii kadhataa, du'aayii abbaa irraa dhagahu Rabbitu beeka. Yookiin anarraa dhagaya yookiin nama biraatirraa dhagaya, hin beekamu. Rabbiin abbaa ofii fedhe irraa dhagaya. Yaa Rabbi, obboleessa keenya Abdii Raggaasaa fayyisi. Yaa Rabbi, fayyisi. Kaleessa akkuma keenya dhaabatee deema, gammachuun deema. Har'a innillee akkanatti musiibaa hin taaneen, musiibaa nama namaa hin rifanneetiin har'a alga irratti galee jechuudha. Rabbiin jismii isaa akka duraatitti isaa deebisee isaa haa fayyadamu. Rabbiin akka duraatti isa deebisee jismii isaa Rabbi isa haa fayyisu. Rabbi isa haa gammachiisu. Qalbii keenya maratu cabee, Islaama maratu qalbii cabee. Tokkoffaa Rabbii malee maal qaba? Lammaffaa ummata Islaamaa malee maal qaba? Yaa Rabbi, ati aafii dawaa keetiin daddaffitti dhaqqabi. Yaa Rabbi, fayyisi. Jismii isaa akka duraa sanitti deebisee fayyisi. Yaa Rabbi, isaan hanga fi dhibamaa kullii fayyisi. Yaa Rabbi, rakkataa kullii rakkoo baasi. Yaa Rabbi, ummata Gazzaa, ummata Filistiinii, ummata rakkataa jiru, ummata baatii Ramadaanatiin namni qabu waa meeqa nyaata, holii filatee ka holii nyaatu wallaala. Isaan nama waan yeroo takka nyaatanuu dhabanii akkanatti kubzii goggogaa qabatanii booyaa jiranii. Yaa Rabbi, hin dandeetta, hin beeyta, hin dhageetta. Yaa Rabbi kiyya, si biraa wanni dhabame hin jiru, si biraa wanni jabaatu hin jiru. Yaa Rabbi kiyya, Allah, ummata san rahmata godhiif. Yaa Rabbi, beela baasi. Yaa Rabbi, yaa Allah, rooba rahmataa roobifi, ka sa'a miine, ka nama miine, ka lafa miine. Yaa Rabbi, yaa Allah, ummata san beela nuu baasi. Yaa Rabbi, yaa Allah, ummata rakkate kulli, ka biyya keenyaa, ka biyya Islaamaa biyya jiru hundatti rakkate, ummata Gazzaatiin hangafi. Yaa Rabbi, beelaa beela baasi. Yaa Rabbi, rakkataa rakkoo baasi. Hajamaa hunda haajaa isaa baasi. Haajaa muraada keenya nuu guuti. Mu'minni du'aayii walii kadhachuun dirqama. Baatii kheyrii kana keessa haajaaf muraada ofii nama itti himatee milkaa'u Rabbiin nu haa taasisu. Yaa Rabbi, fayyaa nuu kenni. Umrii dheertuu nuu kenni. Fayyaa bareedduu yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi, umrii keenya keessa barakaa, fayyaan keenya barakaa, alaamanni keenya barakaa, ilmaan keenya barakaa, maatiin keenya barakaa, nagaan biyya namaa nu fidde, nagaan biyya keenyatti nu galchi. Yaa Rabbi, yaa Allah, haajaa muraada nuu guuti. Haajaa muraada obboleeyyan kiyyaa fi kiyyaallee yaa Rabbi nuu guuti. Ka haajaa muraada isinii guutu Rabbuma. Rabbiin haajaa muraada isinii haa guutu. Warra aamin jettan, Rabbiin waa hundaa isiniif haa isin kenne, isin haa gammachiisu. Fayyaa qabaachuun neemaa neemaa caalu, miliyoona miliyoona caalu. Yoo fayyaa qabaatan waan yaadan, waan barbaadan godhachuu danda'anii. Yoo fayyaa hin qabne, osoo wanni fedhee jiraatee godhachuu hin danda'anii jechuudha. Nama fayyaa qabaatee, umrii dheertuu ittiin jiraatee, waan jiraatu keessatti gammadee jiru, bareedduu jiruu ibaadaa du'a shahaadaa Rabbiin namni waa hunda itti milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Rabbi kaatimaa keenya nu haa tolchu. Haajaa muraada keenya nu haa guutu. Nagaa maatii keenyatti nu haa galchu. Jireenya bara baraan biyya namaa keessa teennee biyya keenya hawwinu kanallee Rabbiin hawwii nu haa baasu. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaadaa muraada keenya, haajaa keenya cufa sitti himanne. Yaa Rabbi, ati muraada nuu guuti. Haajan keenya tokko lama miti. Yaa Rabbi, ati keessa keenya hin beeyta. Jireenya biyya namaa akka waan jiraannuuf simatu beeka malee namni nuu beeku hin jiru. Nutti toleeti miti ka biyya namaa teennu. Yaa Rabbi, yaa Allah, nama yeroo gabaabaa keessatti biyya ofiititti jiraatu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, yaa Allah, Ramadaana hundaa nama asii biyya hawwii miti. Yaa Rabbi, nama biyya ofii galee hawwii ba'u yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, yaa Allah, biyya teenna biyya quufaa, biyya gabbinaa, biyya nagaa, biyya jaalalaa, biyya tokkummaa yaa Rabbi nu taasisi. Yoo quufti jiraate, yoo gammachuun jiraate, yoo jaalalli jiraate, biyya ofiitti galanii yaa Rabbi biyya teenallee dura biyya ofiitti gammadanii galanii jiraatanii. Yaa Rabbi, yaa Allah, haajaa muraada keenya nuu guute, cufa islaama maraa muraada isaanii guuteef. Yaa Rabbi, soomana kanallee anaaf soomtanii argadha. Yaa Rabbi, du'aayii teennallee, soomana keenyallee, salaata keenyallee yaa Rabbi nurraa taqabbali. Du'aayin milkiin baatii Ramadaanaa kana keessa haajaa ofii, muraada ofii, waan yaada, waan hawwan kulli yaa Rabbi galmaan nu gahe. Yaa Rabbi, maatii keenyatti nagaan nu galchi, haajaa muraada nu guuti. Hanguma tare laffaatanii, hanguma tare dadhabdanii, amma gahee haara baafadha yaa Rabbi nuun jedhe. Amma gahee haajaa muraadni keessan haa guuttamu. Kan bultiin godhatiin bultii haa godhatu, kan bultii godhate bultii ofiitti galee haa jiraatu, rahaa argatee yaa Rabbi nuun jedhe. Yaa Rabbi, haajaa muraada keenya walumatti nu guuti. Waan yaanneef karoora kaayoo keenya galmaan nu gahi. Yaa Rabbi, yaa Allah, walitti nuu qabii, haajaa muraada keenya, hawwii keenya kulli galmaan nu gahi. Allahumma aamiin, aamiin, yaa Rabbal aalamiin. Yaa Rabbi naa dhagahi, yaa Rabbi naa dhagahi. Allahumma aamiin, aamiin, aamiin. Anaaf isinirrallee Rabbi haa dhaga'u. Anaaf isinillee Rabbi haajaa muraada nuu haa guutu. Faamilii kiyya, gizee garii du'aayii baatii Ramadaanaa kana keessa salaata keessatti yeroo waa hojjetanillee du'aayii Rabbi dagachuu miti. Haajaa fi muraada ofii, waan nama rakkise, waan nama yaachise, waan nama dhiphise tokkoo tokkoo isaatiin osoo hin hambisne Rabbii ofiitti ol iyyatanii galmee baatii kanaa kana keessa milkii nama argatu Rabbi nu haa taasisu. Nama soomanni irraa taqabbalame, nama sadaqallee irraa taqabbalame Rabbi nu haa taasisu. Sadaqaan diqqoo hin qabdu. Abbaa waan qabu kennataa. Abbaan tadhabe Rabbii ofiititti keessa isaa Rabbumatu beeka. Rabbii ofiititti du'aayii kadhatee du'aayii deeffataa, Rabbi haajaa muraada isaa haa guutuu fi nama maraahu. Allahumma amiin, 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 yaa Rabbal aalamiin. Rabbiin waggaa waggaan, dachaa dachaa, gammachuu gammachuu walitti nu haa deebisu isiniin jedha faamilee kiyya. Alhamdulillahi Rabbil aalamiin. Rabbii keenya faaruun isatti haa jiraatu, shukuriin isatti haa jiraatu. Waggaa meeqa itti nu deebisee ka asiin nu ga'e, of durallee isuma jira, ammallee dachaa dachaan nama itti deebi'u Rabbi nu haa taasisu. Ramadaanni dhufee manaa hin dhabini. Yaa Rabbi, yaa Allah, waa hunda khayrii, gammachuu, rahaa qalbiititti yaa Rabbi nu jijjiiri. اللهم آمين، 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 يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا رب دعائتي أنا، يا رب دعائتي أنا تقبل. يا رب ادعوني أستجيب لكم جت ربي كيو أنا dhagayi, haajaa muraada keenya nu guuti, jireenya teenya jireenya gammachuu, jireenya rahaa qalbii yaa Rabbi nu taasisi. Rakkataa keenya kullii bakka jirutti rakkoo baasii, dhibamaa keenya kullii fayyisi. Yaa Rabbi, nama maraa gammachiisi, gammachuu dachaa dachaa, milkii milkaanii argachuu yaa Rabbi nu taasisi. اللهم آمين، آمين، يا رب العالمين. اللهم آمين، آمين، يا رب العالمين. Walumaanuu yaa Rabbi haajaa muraada keenya nu guuti. Du'aa'ii milkii gammachuu Rabbi nu haa taasisu. Warra kadhatee Rabbi ofiitirra milkaa'e, warra soomana kanallee irraa milkaa'e, warra du'aa'illee irraa milkaa'e, yaa Rabbi nama waan hawwee, waan yaade, muraada isaa argatee gammadee irraa milkaa'e yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu maraa nu milkeessi. Yaa Rabbi, tanu dagannellee yaa Rabbi ati itti nu guuti. Yaa Rabbi, ati haajaa muraada keenya maraa nu guuti. Yaa Rabbi, yaa Allah, haajaa hedduutu nutti jira. Yaa Rabbi, yaa Allah, biyya namaa kana keessa yaa Rabbi nu jijjiiri. Kushiinaa namaa keessa yaa Rabbi, yaa Allah, mana keenyatti nu jijjiiri. Yaa Rabbi, biyya namaa keessa yaa Rabbi nama biyya keenya gattaa'ee haara baafatu, haara galfatu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, yaa Allah, amma ga'ee nurraa jijjiiri, amma ga'ee nurraa jijjiiri. Yaa Rabbi, yaa Allah, biyya teennallee yaa Rabbi nu duroomsi. Nama biyya teenna taa'u yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, waan dalaganne keessa barakaa nu kaa'i. Umriin keenya barakaa, umriin keenya amaana, biyyoon teenna amaana. Yaa Rabbi, yaa Allah, waa kulli muraada sitti kennanne. Ramadaanni baatii kana yaa Rabbi, Ramadaana rakkoo teenna mara. Haajaa keenya mara nurraa jijjiire, gammachuutti nuuf jijjiiru, raahatti nuuf jijjiiru. Yaa Rabbi, waan kadhanne kulli nu milkeessu. Yaa Rabbi, nu taasisi. Yaa Rabbi, nurraa taqabbali. Yaa Rabbi, nurraa taqabbali. Nama Rabbii irraaf ajrii argachuuf soomee soomanni isaanii irraa taqabbalame Rabbiin nu haa taasisu. Cufa Islaama hunda keenyayyuu, yaa Rabbi, nu dhagayi, haajaa muraada nu taasisi. Yaa Rabbi, haajaa muraada keenya kullii kenna, xiqqaa guddaa osoo hin jenne walitti qaba, abbaa irraa dhaga'u isatu beeka. Yaa Rabbi, nu milkeessi. Yaa Rabbi, nu milkeessi. Allahumma amiin, amiin, yaa Rabbal aalamiin. Allahumma amiin, amiin, yaa Rabbal aalamiin. Akkasi jala qabanne takkaa waa sirraa hin dhabne. Yaa Rabbi, nu milkeessi. Harki keenya milkiin haa deebi'u, du'aayin teenya milkiin haa deebitu, gammachuu milkii argachuu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Allah, fayyaa qabaatanii nagaan biyya ofiitti galuun waan guddaadha. Rabbiin tokko tokko keessanii, obboleeyyan kiyya, miidiyaa kana irratti wal barre malee waliin beeynu. Rabbiin tokko tokko keessanii, Rabbi nagaan maatii keessanitti isin haa galchu. Rabbiin bakka isin jirtan maratti isin haa tiisu. Lola jedhan kanallee Rabbi haa qabbaneessu. Rabbi nagaa haa buusu. Nageenyi waa hunda caalaa. Nageenyi yoo jiraate maatii ofiititti namni nagaan gala. Rabbiin hunduma keenyaa nagaan nu haa galchu. Waa hunda Rabbiin nu haa laaffisu. Baatiin Ramadaanaa kun baatii waan kadhatan mara itti milkaanii, nama waan kadhate mara argatee milkaa'u Rabbiin nu haa taasisu. Rabbi nagaa nu haa buusu. Rabbiin nagaan biyya keenyatti nu haa galchu. Nageenyi waa hunda caalaa. Rabbiin rahmata nu haa godhu, amrii kullii rahmata nu haa godhu. Ani isin hin beeku tokko tokko keessaniin. Rabbiin hawwii keessan, haajaa keessan isiniif haa guutu isiniin jedha, obboleeyyan kiyya. Egaa viidiyoon kiyya kanarraa kana fakkaata. Rabbiin nurraa haa taqabbalu, Rabbiin nurraa haa dhaga'u. Warra aamiin aamiin jedhe, Rabbiin haajaa keessan hunda keessanii tokko tokko Rabbi haajaa keessan haa baasu. Rabbiin ka cinqaa jira keessa jirtan sinaa baatii.